Dirreedawaa deemee karaa galaanaatiin qaxxaamuree Yaman gahee Saayidoo kiyya fudhadheen galaa, si immoo sin ajjeesa. Saayid kiyya Yaman jira. Inni osoo Yaman jiru immoo anas taa'ee maal godha achi kan jedhudha. Isa barbaachan achi deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhuftee deebite waan ajaa'ibaatiin na deebisa arrabaa taqoblaa. Waay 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 waay, saahiba kiyya, saahiba kiyya Sa'iid Bayaan. Balummaan isa qabatte maal hin jaabar. Hay. Takka haaya dura hafu fiittuu jenna. Hinaaftee dura fiitti jenna. Tayyib. Ta boodaa maraatuudha, fayyaan qabdu. Sumayyaa waanuma isiin dhawattu hayyuu na wajji laala. Bar arranni naasaa of hin dhufne beekadha. Viidiyoo masiisanii isin garsiisa jeeti. Mee na wajji laala. Yoo isin ta'uu baadhe yoon baaraan dira dhawaa dhufee, dira dhawaa irraan baaraan deemee achi dhufee jaarsa kiyya harka qabadhee, ati ammoo siin ajjeesaa. Yaa jamaa, rabbii keessa. Wanni takka takka hedduu nama ajaa'ibti. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya, mee viidiyoo sii kan na wajji laala, achi booda mee waan kaan isitti dachaana jeetti nabdii qabame. Dirreedawaa deemee karaa galaanaatiin qaxxaamuree Yaman gahee Saayidoo kiyya fudhadheen galaa, si immoo sin ajjeesa. Wal argina achumatti. Kanan si dhaamuu dhufe kan ammoo Sumayyaan bira naa qaqqabaa, anaafsi waliin dhiisnu. Ammaa booda anaafsi diinoota waliiniti. Maaliif karaan taaneetiin natti dhufte, anis karaan taaneetiin sitti dhufa. Kalaas. Hoo amma har'a booda hoo natti dubbattu callisee si ilaale, ammaan booda callisee si ilaalu shi. Akkana laal, akkana harkitanii mire isiniif irraa haasa'u abbareeda laaleetii viidiyoo kana kan itti gadhiiste kooflee osoo hin koofli jiru. Baabura maal ta'eeti hanga ammaa baaburri kan hin kaane ishii maalidhaan? Halkaniin dhufe bar, saa meeqatti dhufe? Suphii. Haa, gadi bu'ee gaafachuun qaba. Kun immoo na hambisuuf sharri hojjechaa jiru. Saayid kiyya Yaman jira. Inni osoo Yaman jiru immoo anas taa'ee maal godha achi kan jedhudha. Isa barbaachan achi deemaara. Hanga ammaa jaalalaafis aarsaan kaffalaara, ammaa boodas nan kaffalaa. Sumayyaan immoo bakka jirtu hanga baasutti kaa ani jaarsa qoqqophaasaa isan gatu. Egaa deemaan jira. Amma achi gahaa jira, kottaa na duukaa. Ayyuu haakima geessanii ilaaluun, sheeka geessanii ilaaluun barbaachisaadha dhugumatti. Maaliif akka namni yaadutti yaaddu hin jirtu dhugumatti. Yaman Direedawaa fi Adaamaa jidduu seeti. Yaman jechuun tana. Yaman dhufuudhaaf bu'aa bahii hedduu bahee namni lubbuu isaa tana kannee dhufa. Yaman dhaquun basiixaa miti. Wallaahi. Wallaahi, Yaman dhaquun basiixaa miti. Nama basiixatti fakkaata yoo jiraate ani hin beeku malee basiixaa miti. Paasapoortii qabaattu, viizaa fi gabii maallaqa si barbaachisa. Paasapoortii viizaa argachuudhaaf jabdu. Paasapoortii argachuu baattu ammoo baara kana gubbaarra guluftee lubbuu tee tana kannitee du'a bira if keeysee, ati arra ani nama boru du'u jettee akkasitti if keeysee dhufta malee, Sa'iid Bayaan wallee dhaqee deebi'uu isaa kun basiixa si fakkaatteeti. Karaa maallaqaas gannaqeeti viizaa qabaachuudhaan dhufa malee, yoo namni viizaa hin qabaanne seenuun ni jabaata. Bahara sanarra gulufta guyyaa meeqa. Kanaafuu waan laaftuu miti. Waan laaftuu miti hayyoo. Waan ati akkanatti xiqqeessitee akka kubbaatti martee wanni jettuu miti. Mee dubara keenya laali. Ijoollee Oromoo ta karaa kana deemtu gaafadhu. Yoon hin kijibne, akka warra irraa ka'an, akka warra biraa ka'anii osoo deemaniiti hogguu Yaman dhufan, ta dubbummaa qabdu dubbummaasii itti taphatanii, ta warra warra gamaallee irraa buusu sanillee inni baati jee yaadu. Dillaala harka seennaan dhalaan rakkoo ilaa hanqaa asitti rakkoo seenteeti akkasitti uf jettee hogguu takka gatteessi jechuun, hogguu dalagaa harkattee biyyaa hojii ol qabattee, namallee harkattee namaa hojii ol qabatte. Ammoo akkanumatti akkuma amma Adaamaa fi Dirredawaa gidduu baabura hortee dhayxee bashannantee deddeemtee keessa deebituu miti. Dhiirti dhiiga tufteeti cafaqanii cafaqanii maallaqa buusisanii akkasi dhufti. Ka viizaa qabu ammoo egaa maallaqa sanuu kafalatee dhufa. Akkasi. Hayyuutu yoo si jala galte tana gaafadhu, warra beeku. Warra beeku gaafadhu. Nama hedduu si bira jira warra nu biraa gale. Kanaafuu dubbiin dubbii laaftuu miti jechuu kiyyaaf hin jiru. Dubbii dhufteetuma Sa'iid harka qabattee galfattee Sumayyaa asitti tumtee biraa deemtuu miti. Tamaam. Tun biyyeetti wal cafaqanitti wal tuman isii miti rakkoo guddoo qabdi. Kanaafuu ani maal jechuu barbaade? Namni gubateen arkine ibiddaan taphataa jette Oromoon. Namni gubateen arkine ibiddaan taphata. Sa'iid Bayaan amata kana maaliin jaa harree ilkee hin qabnee dhiiteensa. Astaghfirullah al-azim. Sa'iid Bayaan harree ilkee hin qabnee si dhiiteensa wallaahi bara kana. Maaliin wallaalee waanuma taate sunuu. Taan jaati warra keetii ta wajjiin laffaatanii as geessan akkanatti hunoo biyya biyya si oofti. Xayib ta boodaa ta fufutees. Iccitii laan jette jabeeffachuu dadhabe ni nima. Waan ajjeefa sappitti asii ba'e. Abdinaasir niin jee niin fuudha jeetii fuudha bee. Astaghfirullah. Hawaasa itti maaf akkana jetti jennaan. Yaa akii rakkoo guddoo keessa na naqxe jee waan hin taane hunda keessa seentee waan hin taane hunda daleeytee anaas na wareersitee isiillee if wareersitee kanaafuu ta lafaa fuudha jeetiin ta bobaa darbee ifiifuu kaatiyaana keessa jira Abdinaasir keenya mee waa hundumaafuu gaa hojii haala irratti qoblinaan jee Sa'iid Bayaan wanni hin taane hin jirtu ilma namaa dhiira rakkoo hunda keessa ni seena. Waan hin seenne hin qabu. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala sammuu Rabbi namaa deebise deebi'uu qaba namni karaa isaatti deebi'ee toobaa isaa godhate dhiifama na godhutti keessaa fuugaa warri islaamaa ni beektanii nama tokko hogguu wali fuutan dhalaa haa ta'u dhiira haa ta'u istikaaraa godhachuu akkana irraanfanne. Raka'aa lamaa istikaaraa jaamtu kan rasuulli nu hime san godhatan malee walitti hin dhufinaa gonkumaa. Maaliif bu'aa hin qabu. Dhugumaan baanaa beekadhaa. Yoo istikaaraa godhatte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo balaallee qabattes Rabbi sirraa hambisa. Yoo rakkoo kasi fiddu taate Rabbiin rakkoo san sirraa hambisuu mala. Ati fi isiisa walii galchee akka walii galtan godhuu mala. Kanaafuu hadiisota Rasuulaa gad takka tokko jalaas deemuun sun barbaachisaadha. Osoo istikaaraan godhanne yaa shabaabaaf hin fuudhina yaa intala Oromoo hin heerumin istikaaraan raka'aa lamaan san barbaachisaadha. Yoo hin beeynes nama nu bira jiru nu barsiisaa jeen salaatal istikaaraa jaanii raka'ateenii san salaattanii Rabbii keessan kadhattanii Rabbii keessanii sujuuddanii Rabbii keessan karaa isaa deebitanii Rabbii keessan irraa maganfattanii waan as deemu balaa as deemtu Rabbii keessan gaafattanii riskii baballoo Rabbiin warra riskii waliin kannee ilmoo illee ilmoo halaal ilmoo kheyrii qabdu ilmoo bu'aa qabdu boruufis siifis aalii teetiifis nama keetiifis biyya teetiif illee bu'aa qabdu jettanii akkasitti du'aa godhatee namni wal fuudha malee akkanumatti marxoo fiigaa uffatan fiigaa namarraa buutii baan san nama duraa taatu yookaan kanaafuu Oromootii kuni gorsoo akka obboleessaatti isin gorsu jajjabeessitanii waan kana gallaaluu qabdan isin hogguma halleehu jajjabeessitanii ilaaluun barbaachisaa fuudha fuunii safaaxaa miti waan qishinaatti godhanis miti fuuni jaarsaa fi jaartiin muqaddama tolchachuudhaaf waan gaarii waliif yaadu waan gaarii waliin hojjechuu waan gaarii waliin jechuu waan gaarii walii kannu waan gaarii walii godhu waan gaarii wal yaamu waan gaariitti wal gorsu sani mustaqbalni mustaqdamni jechuudha. Muqaddama Rabbi nu haa tolchu wanni Oromoon teenya jechuuf maaliif muqaddamni yoo jallate bada Rabbi muqaddama nu jallasin ilmaan Oromoo hundaaf Rabbi muqaddama hin jallasin jeetiin asirratti du'aa isinii godha ammoo an akka nama tokkootti arrallee isiniin hin jaa borullee isiniin hin jaa akka yoo beera lama qabaattan beera lamaan keessan san wal kabachiisuu danda'uu qabdan. Yoo takka qabaattan takkittii san akka si kabajju akka if kabajjus godhuun isinirra jirti. Tamaam. Akkasumattuu egaa wanniin waan kana jeefis warri amma chaanaala kiyya seentanii komantiilee anaa barreessuu jirtan waasaappiin waan adda addaatiin atuu mana kee yookaan bultiin tee Abdinaasir diidee biraa fiiddee kunoo bakka hojii yookaan bakka biraatti biraa godaantee Bilqiisaa kophaa dhiistee jechaa turtan. Waan kanaas beekadhaan gorsuma keessan irraa irra guddisee Bilqiisaan xiqqoon akka dhuguu namni karaa guddinaa garagalee nuti isa gurguddanna kana wal dhagahuu dadhabuun ni jirti. Namni lakkuma wajji turuuni wal jabeessuun silaa barbaachisaa akka amma shanyiit biraa hogguu laalle amma arabootaa fi kana kana hogguu laalle lakka wajji bulaniini xabi'aa wal baranii wal jajjabeessan Oromoon immoo lakka wajji bultuuni xiqqoo akka waan kalaasati saahiba yookaan geelee si godhatti jaartiinis atis friendii tee godhatta jaartii tee wal hin dhageessan waan akkanaati jira. Kanumaa waan akkana akkanaa tana sirreessuudhaaf akka wal dhageenyu, akka na dhageessu, akka ani sii dhageeyu jechuudhumaa fi waan kana walitti hirkisa jechuudha. Waan kana wal dalage jechuudha. Inshallah ni tolti fuulduraa fi izni rabbiitiin rabbi haa tolchu du'aa itti godhaan isiniin jaa. Ammoo ta'u obboleessa kiyyaa tanaan na yaasisu jira. Ani ammoo lubbuu tiyyaa fuusanii sodaachuu jira. Haa tana dhageessee balaa buusaarra bilqisaanis. Anis ni fuudha jeeti. Laa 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 waan akkasiitti keessa illee hin jiru inshallah. Bilqisaan tana seetee akka dananaa ififuu weeraru jirti weerara biraa keessa seen yoo biraa babbareeda walitti dachaan dhugaa asumaanis isin gaggeessa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.